Usnarraa jedhan laal dhuga guyyaa si wajjin jiraachuu jalqabeeti guyyaa tokko raahan hin fudhanne. Haa, eega guyyaa na waliin jiraachuu eegalteeti. Kanaa kolfitan kolfitan. Sobni furdinni abbaarraa hin beeksisu jedhan. Wallaahi makaddaa fi ana malee wanni takka hin jirtu laal. Gizee dhufe arrabaan isarraa mura. Na bira hin jiru. Ana bira oduu agartee fataa zanaa jedheen jiraadha obboleessa kiyya maal taate maaltu dhabamettee na bira hundumtuu harka keenya jira dargaggoo magaalaa hoo taate. Pushfab Show subscribe gochuun maatii ta'aa. Shaayee. Ee Mustafa dhuftee? Akkam jirti? Dhuftee? Maal meeshaa lafa guurtee dalagaati? Mana qulqulleessutti jira bargattaa. Eessaa dhuftee? Dalagaa irraa dhufte qaamaan eessaa dhuftee? Yeroo kutta jedhee tani maa ilaa maalitti turte? Haa? Gartaa kaa ofirraa dadhabdee dhuftee bara. Mee si gargaaraa qoy. Rakkoon qabu gartaa xiqqoo bayyaniffadhu. Hojii kaawwannu dalagaa wallee gallaa waayee kenna ulfaattiin. Dadhabee kan beektaa xiqqoo mataa kana na dhukkube. Ee. Ciise kanumaafan ture kanaaf amma ammaatti oduun mana ofirraa sirreesse. Hadha maal nu goote waan nyaataa? Waan nyaataa ganaa kana dura hin qopheessine maal feetamee maal qopheessu? Oma takka rakkoon qabate waan ati goote maal an dhagaalleen akka hin dinne hin beeytuma. Ayyee Dhagaallee binnaan hojii harka keetiin qabee mali kan isaan. miti Wanuma feete godhi. anan jedhu Hin turin ammoo garuu tole beela qaba. bakka hojii akkam ofii. Bakki hojii maal jettu bareeduma. Maaliif gaafatte garuu? Waa hojii mas gaafate kamalee rakkoo qaba bakka hojii si gaafate. Bareedu bareedu. Hin dhageenye waamicha qabnaa bara. Eessa? Sitti hin himne. Eenyu na hima? Guaddeenyonni kee waamicha nu waamanii turanii nutti kee isaan didee natti himanii. Bilbilli kee isaan didee? Ee natti himanii. Inni silaa na dhiiseetti bilbilli yoo dide sitti himu kun kan nama akkamisaa? Hiriyoota teeti ka maal akkana hiriyaan haadha manaatis ta'e abbaa manaatis ta'e adiifati tokkichuma maal rakkoo qaba. Akkas taanaan sima waamanii dhaqi kaa ani maal waa'ee na waamanii dhaqaare. Maal jechuudha kun? Ana jechuus jechuu miti? Laal hiriyoota tiyyallee taattu osoo na waamiin si waamuu hin qabani garuu ammoo atis amala kiyya bari. Yoo Amma ati fakkeenyaaf namni tokko hiriyoonni kee odoo bilbilanii too waamicha si waamani haadha manaa tee waliin kottu odoo siin jedhani bilbila ishiitii irratti bilbilaa too waamaa jettaan immoo ana waliin deemta moo ana qofa na waaman jetteen na dhiistee too deemta. Laal anillee bilbila qaba atis bilbila qabda. Hunduu yookaan yoo si barbaadan si bilbilanii si waaman malee qabii koottu naan jedhanii innaan ani as qabeen dhaqu. Martuu bilbila qaba jechuun si waamanii mi amma ati deemi. Maal jechuudha ati garuu amalli kee guyyaarraa akka gaarrarraan tan jijijjiirramu. Ana jechuu si jechuu miti amalli kee tan akkanaa maali? An jechuun san qofaafis miti hadha garuu beellama biraa qaba ati deemi. Maali beellamni ati qabdu kun? Eegalte kaa kun dubbii kee ati isaan nurraa jedhi kaa yeroo mara maali beellamni kee kun eessa deemta dalagaan kee akkam si ulfaatti eenyu wajjin dalaydaa kana nifattuu isaati maali? Deemi yaa waan nyaatuma keellee nyaadhu nagaatti waan. Maali eessa deemta mana sirreessutti jira bar. Bakka waajjira gahee deebi'a. Eessa deemta? Bakka fedhe yoo dhaqe maaltu si galche? Bakka fedhe yoo na dhaqe maaltu si galche? Maa mirga hin qabu? Akkana shawaayyee kanan jaaladha. Gudiin tana. Bakka fedhe yoon dhaqe maaltu si galche? Akkas taanaan waa bareeda. Anirree bakka fedhe dhaqee dhufaa maaltu si galchee inuman jedhaan. Guyyoo akkanuma jedha. Mee dhiirrummaan akkana goggodhatu tun maal ishiin? Bultii taanaan silaa anaafis ta'ee isaafis ta'ee qixa. Bultii keessatti dhiirris dubartiinis qixuma. Anuma dhiirri maaltu si galchee asiin bahee achiin bahee wannoo ejejaa namatti baay'isan kun maa inni? Ilaa sa'aatii kanaa maaluma dalaga? Bilbilli isaa immoo cufaa cufaa cufaadha jedha. Bilbilli isaa leesh cufaa bilbila. Na ajaa'ibee namtichummaan kun umaa haalli isaa naaf hin galle. Mee afachu hiriyaa isaa san irrattan bilbila. Minaalbaat hoo isatti onnoo hidheeraati. Hoo innis cufachuu baateeraati. Aloo. Haa jadiid akkami nagaa? Ani nagayuma ati akkami nagayuma fayyaa? Ani nagaa maalan qaba jetteeti nagaa waa takka hin qabu. Hiriyaan kee sun kinoo ganama hoggaa manaa gadi ba'u eessa dhayxe naan maaltu si galche naan jedhee manaa baafate. Amma immoo nan itti bilbilee jedhu bilbilli isaa cufaadha. Ilaa sa'aatii meeqatti ba'e ooluu hin deebine kinoo halkan guutuu taa'atan bule heedas. Kinoo ammas immoo ittan bilbila bilbilli isaan dalagu. Si bira jira moo akkami ijoollee kunitti hoggaan bilbilu nu bira hin jiru naan jedha. Wallaahi makaddaa fi ana malee wanni takka hin jirtu laal. Gizee dhufe arrabaan isarraa mura. Na bira hin jiru. Haa? Wallaahi hin jiru. Hayyee nagaatti. Sin jiraachisin, sin jiraachisin yoon jedhe abaarsedha. Atuu aan akkuma isaati isaan maal adda jirtaa miti odoo jiraatee hin jiru naan jedhe. Isaan guutuun isaanii tokkichuma uumaa waa takka adda hin jiran. Maalumatu ani horii gandaa waliin na gube. Nan dalagadha jedhee biyyaa baheetan isaan waliin gubadhaan yaada isaati zim jedheetuma banadhee hojii bakka hojii kiyyatti ofirraa ta'a. Kun dhaabaan ta'u dagaleen ta'u bakka tokko dhaabbatee congaarraa kiyya na fixe. Ani hin turreefu ganaa daa'ima lafaa baate maaltu isaan waliin na gube. Durattuu nama naaf hin taane irratti of hidheetu asitti gubadha. Dhuftee? Dhufeera. Maali maal taatee bilbila cuftee eessa oolte? Maal jechuu keeti naaf hin galle. Bilbilli kee cufaadhaa siin jechutti jira. Maal eessa ooltee dhufte? Maaliif cufte bilbila kee? Ijoolleen toggaan bilbilu nu bira hin jiru jedhan. Egaa hiriyoota kee bira hin deemne eessa oolte ati? Ati maal dalagatta bilbila kiyyarraa maal goota hiriyoota kiyya maaltu si bilbilchiise egaa kiyya cufaa ta'e nagarta. Maal jechuudha akkana jechuun? Aniin tuna haadha manaa keetii bar maaliif maal si galche naan jette odoon ani kee gadi ba'ee too bakka tokko deeme maaltu si galche siin jedha? Moo maal yaadni kee maa inni yaadni kee homaa naa galuutti hin jiru. Ani tiksee abbaa keetii sitti fakkaadha? Hoggaa akkatti na laaltu kana. Haadha manaa keeti kabajaa godhadhu ishii ol kabajne waan hundumtuu asirraa kabajaan hoo hin jiraatin waan hundumtuu hin jiru. Kun immoo too walitti ofitti ol hin dirqisiisnu. Jaalalloo jiraate nagaan ol hin jiraanna. Yookaan itti atis gara hiree keetii anis gara hiree kiyya namni asitti sammuu wal irreersu hin jiru. Si galee kun Ani kasi fuudheef akka telefoonaan hiriyoota kiyyarra na barbaadduufi miti akka mana keessa teessee dalayduuf. Garuu ati hojii kee wallaaltee sana fakkaata. Us narraa jedhan laal dhuga guyyaa si wajjin jiraachuu jalqabeeti guyyaa tokko raahan fudhanne. Egaa guyyaan waliin jiraachuu eegalteeti. Kanaa kolfitan kolfitan. Sobni furdinni abbaarraa hin beeksisu jedhan. Baay'ee gana waliin jiraachuu eegaltee wanni hundumtuu siif dabarte beektaa? Bakka jirtu odoo of beekte gaariidha natti fakkaate. Ha? Eegana ana oli oggaa odoo naan olitti hin dhufin maal of fakkaattu of beektaa garuu? Dhaga'e homaa waa takkaati homaa nan godhe bar ana balleessituun tassammuun akkana na godhe namni meeqa odoo na jala boo'u tan dhufeetoo sirratti of hidhe. Ani si namatti herreegee nama meeqa ofirraa nama na jaalatu ofirraa kutaa ture sababii keetiin reefu na dhagaamte dubbiin sun. Mee? Ehehehehe. Us jedhine us jedhine irraa. Dhageessa nama na jaalatu hin jedhin ani nama meeqan dhabe balaa keetiin ishee ana sareen tassi jala deemu. Bar televiziyoona tokko na iyyaa isa jal'isiiseeti si bilbila. Eenyu televiziyoonni ana? Fidi telefonaati. Gaddi telefoonuma kana nan caccabsa gidaara nan dha'a. Halo. Bar televiziyoona keessa mucayyoon takana baateetti. Televiziyoona keessa baatee sitti haasofte cufi telefoona kana na cabsisiista. Manuma laata. Telefoona kana cufi sin jedhee bar cufi cufi cufi. Maal barbaadde maal taate? Maal maal barbaadan sirraa maal barbaadan tan akka sii kanarraa homaa wanni Taa'e kana. barbaadan tokko hin jiru. Cufi bilbila kana. Gattaa'e gattaa'e gattaa'e. Manuma jira ee kophaa jira boodan si bilbilamee cufadhe. Yaada. Maali? Maaltu Rakkinni kee maali jedhee bara. Rakkina homaan qabu rakkina tan natti fide si eegan guyyaa siin olitti dhufeeti rakkinnuu na dhabee ton beeku. Akkam jechuu barbaaddaa oo inaan galle bara yaadni kee maali? Maali? Homaa yaada hin qabu. Eessa dhayxe? Bayee deebi'ame. Gaafii dhiiftu daqiiqaa daqiiqaan. Inni kan baay'ee bilbiltee sagalee seertaa eessa baatee eegduu hin jiru. Isaa kun isaa irra Asumatti kunoo jaalalli kee rakkoo keetti na rakkatee yoomuma si arga jedhee hirriiba dhabee oduu agartee akka. Maalinni iyyuu akkam siin jedhu iyyuu akkaataan itti sitti himu qabu yaa sila walaloo wayii sii walaleessufan iyyuu yeroo biraas siif walaleessa ishee habiibii kiyya. Duraa gartee ollaan kiyya waa ijoollee safara kiyyaa bakka na cinqani na dabbaree oduu agartee asitti kokkeetti na rakkateera jireenyi bakka xiqqashuman na hafe oduu fileeshin faan fuuldura kiyya irraate inuman dhugaayyuu sii jecha garuu eessuma jirtaati naa koottu na dabbaree jira. Waa afaan namaa hundumtuu natti dhaabbatee jira waan ta'eef asumti kootuti bakka yaada kiyya kana narraa hir'isi. Kanaafuu fayyaa naa ta'ii hin turiin immoo iddoo ani sii beellametti kottu. Arganne immoo arganneen hiriyaa kiyya akkamitti akkana gooti sareen tun likiskisiin tun likiskisiin tun odoo dhiirri meeqaatamni jiruu tan dubartii barbaadu dhiira niitii qabu irratti moo akkamitti hooquufte akkamitti ishii itti dhaabbatee akkatti ofiif fannisuu barbaadde mukarratti qooftuun tun ejjituun tun ishiin akkamitti waan tuffatte akkamitti hiriyaa kiyya taatee jaarsa kiyya jaalatte inni hoo sareen kun sareedha. Fachumaan godhaaf. Walumaan itti bilbilaayyuu. Ittiin bilbilu. Sa'aatilee telefoona. Taa'ee harka kee adibadhu maaliin maal barbaadda? Telefoona kiyya maaf tun. Maaliin telefoona kiyya hin jedhin telefoona kophaatti qabdaa? Telefoonuma kanaa kan gidaaraan dha'ee kan caccabsine. Kophatti hin qabu as kenni kaam. Hin kennu maal fiddaati? Ani haasaan danda'u yeroo ammaa kanatti telefoona kennu. Telefoonni nama ol. Ishii waa gootu tana irran ga'a tole. Seenaa Akkam jirta argamne? akkamii Nagaa jirta? jirta? Akkam? Akkamati? Akkam ofii jiruuf jireenya? Har'a Jiruuf moo waa sitti jireenya tole fakkaata? Nagaa maal qaba hiriyyatti mateettu naa dabe hiriyyatti mateettu nagaa na dhorge ganamaa galgala haasaa isiin irraan dhabdu yeroo seenus yeroo gabba'us isii irraa haasaan dhabu maal nagaa maaltu jira jettee ta'e. Ishiin maraatudha. Yaa obboleessa kiyya ishiin maraatudha. Niitii maraattu wajjiniin na maraachita. Gadi baastee jechaatee dhuftu ati na bira maal hojjaa ishee wajjiniin sammuu of dhonoos taati. Dhiisi niitii maraattu. Ishiin akkasuma durattumaan walii wajjiniin amala qabdu. Ati ofiifuu xiqqaa kana maaltu ishee hojii si joorse? Achi ofirraa gadi naatu ishiinuu gorora riqimsine kanaaf mana keessa si jeeqti. Kan wayyoo qabdu hin fuutu ati. Qoy bilbila kanan kaasa dhiifama wali. Akkami? Nagaa? Maaloo nan badee mutii dhiifama kaa. Maaloo natti tolu diduu agartee keessummaan natti baay'ata dalagaan akkasii akkami sitti mure. Akkasuma bakka dalagaan kiyya maali gisee hundumaa biiziidha. Waan si ajaa'ibu keessa. Ati hoo akkamii jiruuf jireenyi haalli qilleensaa akkamii haalli magaalaa akkam si bira ana bira oduu agartee fataa zanaa jedheen jiraadha obboleessa kiyya maal taate maaltu dhabame jettee nu bira hundumtuu harka keenya jira dargaggoo magaalaa hoo taate.